Aga tumura qophii kiyyaatti nafaana tura like share subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Karaan isin daawwachiisaa imalarra jirraan isiniin jedha. Nu wajjiniin turtii gaariin isiniin jedha. Subhaanalladhii sakhkhara lanaa haadhaa wa maa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا شانالي رشاد توبي أكم جرتو نجاك سني هرّا كران ديمو تجران سنين جدا ناوجنين أداون نون سنين جدا إمال الرجل من شر إمال الرجل سنين جنا أجتم ركو بيكيات نفعنا ترى لايك شير سبسكرايب وجو إن دعتنا سنين جدا هرّا كران سنداو تشيسا إمال الرجل سنين جدا نوجنين ترتي غارين سنين جدا إن شاء الله. أجا تمرات نفانا ترانا فراكيا ترتي غاري. سخر لنا هذا وما وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Egaa obboleewwan kiyyaa amma gara suuqiidhaan deemaa jira. Nama wayiitu ifan moobaayila wayii bituu deemaa jira. Amma bakka moobaayilii bitamu sana ga'an jiraan isiniin jedha. Egaa moobaayilii bitamus binnee maal akka fakkaatus isinitti agarsiisa. Egaa turtii gaarii naaf turaan isiniin jedha. Egaa moobaayila akkamii akka ta'e immoo walitti deebinaan isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Haga tumura qophii kiyyaatti nafaana turaan affeerraa kiyyaa moobaayila akkamii akka ta'e illee isinitti agarsiisa. Moobaayilli kun maal akka ta'e isiniin jedha. Egaa kanas isiniif waraabuun ta'a. Isinis immoo like share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Moobaayilaa bitus moobaayilaa bituu dhaqe sanas maal akka ta'e isinitti agarsiisan isiniin jedha. Amma bakka moobaayilii sanas waan hanga'aa jiruu fi amma viidiyoo dhaabee kan walitti deebinu ta'an isiniin jedha. Egaa erga waa hunda xumure isiniif isinitti agarsiisan isiniin jedha. Isinis immoo sheeriidhaan laayikiidhaan na bira dhaabbadha. Turtii gaarii nafaana turaan isiniin jedha. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بايلا بيا قلوي نموين التمتي جنان نمر على قافة في كوتي فسدكي إلى موبايلك كمي أكا قال فتنو نما كان عفيس موبايلك كمي أكا قالش إسني تغرسي سودا كبردي دفنجرا يو فيديو كون إسني تتولي لايك شير gochuu hin dagatina. Hiriyoottan keessan biraanis akkanaaf geessan abdiin qabaan isiniin jira. Egaa barnoota biraas kanan isiniif qabadhee dhufuun ta'a.
egaa YouTube kanarratti waa hedduudha kanan isiniif qooduudhaaf ta'u inshallah waanan beekurra isinis immoo waan dandeessanuun like share keessanii na bira dhaabbadhaa viidiyoo kana yoo isinii tole hiriyoottan keessaniifis naaf dabarsaa isiniin jedha walumaanuu moobaayila irraa kan ammoo kan kutaa lammaffaa kana maal akka ta'e isinitti agarsiisa walumaaniyyuu na tura. Egaa moobaayilaa isinitti agarsiisuudhaaf qabadhee dhufe kunoo tokko isa kanaa jechuudha. Egaa tokko immoo Reedem Asharadha. Reedem Ashara jedhama. Moobaayiliin kun garuu kun gatii xiqqaadha. Namoonni YouTube fayyadamtan yoo feetan asumatti ittiin fayyadamuudhaaf bitachuu dandeessu. Amma jalqaba isa kanarratti isinitti agarsiisa. Moobaayilii kana hundi keessanuu ni beektu jedheen abdii qaba. Garuu warra hin beekneefani kanan agarsiisuu barbaade. Moobaayiliin kun Galaxy A32 5G dha jechuudha. Egaa 5G'n amma dhiyeenya kana ka dhufe garuu 4G tu jira. 4G'nis kan duraan jiru ni beektu. Amma garuu 5G dha. Gatii isaas immoo xumurarra kanan isinitti mutaa. Egaa moobaayiliin kun raamiin isaa meeqa yoo jettan raamiin isaa kunoo roomiin isaa 128 jechuudha akkuma argaa jirtanii asirratti. Roomiin isaadha 128 yoo ta'u raamiin isaadha immoo 6 jechuudha kuni. Inni A32 kun roomiin isaa 128 raamiin isaa 6 jechuudha. Raamiin 8 roomiin isaa 128 immoo ni jira. Egaa akkuma wal caaluuni jechuudha hunda isaayyuu gatii isaa isinitti hima. Inni A32 gatii meeqa akka ta'e inni 52 inni 72 gatii isaallee hunda isaayyuu gaafadheetan jira. Egaa maal akka ta'e immoo walumaan iyyuu bannee ilaallaa isiniin jedha. Egaa nafaana bu'aan isiniin jedha. Moobaayiliin kiyyaa kunoo kanaan isiniin jedha obboleewwan kiyyaa amma walumaanuu bannee ilaallaa jechuudha. Kunoo akkuma arguu jirtan egaa baneetan ture. Moobaayiliin kunoo maashaallah kanadhaan isiniin jedha. Egaa kunoo moobaayiliin kafariillee itti godheetan jira. Egaa kun wajjiniin ka kennamu kun achuma mahallii moobaayilaatii isinii kennama. Moobaayilichi kunoo isa kanaa jechuudha akkuma argaa jirtan. Kunoo waan hundallee achumattan bansiisee ture garuu adreesii amma gara waan garaa ganaan banuuf deema. Egaa kunoo isa kanadha jechuudha. Chaarjeriin isaadha immoo kunoo kanadha akkuma argaa jirtanii. Kun chaarjii isaatii jechuudha. Kun immoo qulfii isaatii. Kun qulfii isaatii jechuudha. Qulfiin isaa kunoo manni keessa kan inni jiru. Akkuma argaa jirtanii kun qulfii isaatii. Inni kan biraadha immoo faaktuuraa isaatii jechuudha. Faaktuuraa isaadha moodelii ammas waan bareedaa wanti inni fudhatee dhufe zamaanii qabaa jechuudha. Zamaan jechuun moobaayiliin kun yoo waggaa tokko turee kan waggaa lamaaf dhiifama. Yoo moobaayiliin kun isin harkatti karrabee yookaan waan tokko ta'ee miidhamee jedhee waraqaa kanatu wajjiniin isiniif kennama. Duratti garuu yeroo moobaayila binnu kana nuu kennaa hin turre. Garuu bakki tokko zamaana ni qabaa jechuudha. Kunoo الأسعار الشاملة القيمة المضافات المحل غير المسؤول الضمان الوكيلي جدا. Egaa namni kana yoo qabaate jedhee dhaqanii bilbila haaraallee fudhachuu dandeessu jechuudha. Kun waan bareedaadha. Yoo bilbilli keessan waan takka ta'e kana yoo qabaattan bilbila haaraa dhaqanii fudhachuu dandeessu jechuudha. Egaa chaarjeriillee ni qaba. Garuu kana keessaa wanti inni hin qabne sammaan hin jiru wajjiniin wanta isinitti himu. Sammaan isaa wajjiniin hin jiru nuun jedhanii achuma mahallii isaati. Akkasiin isiniin jedha obboleewwan. Egaa moobaayiliin kun garuu wallahi baay'ee tokko bareedaadha. Salphoodhallee baay'ee. Inni kun A32 jechuudha. Gatiin isaadha ammoo inni kun walitti qabeen isinitti hima. Egaa moobaayiliin biraadha ammoo kunoo isa kanaa jechuudha. Moobaayiliin ka biraadha ammoo kunoo Reedem ka jedhu kanadha jechuudha. Kunoo Reedemiin kanadha. Yoo feetan kana bitachuu dandeessu kun riyaala 550 jechuudha. Gatiin isaadha baay'ee ulfaataa miti. YouTubetti fayyadamuudhaaf baay'ee isin gargaara. Yoo feetanis nama jaallattan tokkoofis biyyattis erguuf ni dandeessu. Moobaayilii baay'ee tokko namatti toltu. Baatiriin isaa 5000. Raamiin isaa 128. Raamiin isaa 6. Roomiin isaa immoo 128 jechuudha. Moobaayiliin kun walumaa gala wanni isaa wajjin riyaala 600 caala isiniif fixu. Inni duraadha immoo gatiin isaa riyaala 1000 jechuudha. A32 birrii riyaala 1000 jechuudha. Inni A52 immoo riyaala 1300 jechuudha. Raamiin isaa 8. Roomiin isaa 128 qarshii 1300 jechuudha.
inni 72ffaa immoo kanuma ta'ee kee 72ffaan isaa qarshii 1600 raamiin isaa 8 roomiin isaa 128 jechuudha. Egaa kana fakkaataan isiniin jedha chaarjiin isaa illee baay'ee gaariidha kunillee zamaana qabaa jechuudha kareefu kunis waan waggaa lamaatiif deebisuu nan danda'a jechuudha yoo moobaayiliin kan tokko rakkoo tokko qabaateen isiniin jedha. Egaa obboleewwan kiyya moobaayiliin lamaanan isinitti agarsiisaa jiru kunoo jara kana lamaanii isinis immoo yoo isinitti tole kan feetan nattanii bitachuu dandeessuun isiniin jedha. Egaa yoo ofii keessanii fayyadamuu feetan kana bitadhaan isiniin jedha. Saamsaangiin kun baay'ee gaariidha. Inni kun immoo yoo yuutuubii irratti waan tokko tokko fayyadamuudhaaf yeroodhaaf garuu gaafa biyya galtan moobaayila bareedaa bitachuudhaaf A32 52 32 72 jarri kun baay'ee gaariidha. Moobaayila yeroo ammaa kana gabaa irratti baay'ee tokko qaaliidha jedhaman keessaa isaan tokkodha jechuudha. Akkasiin isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Kanarra waan jedhuun qabuun isiniin jedha. Nagaa rabbii keessanaa oolaa. Egaa waan biraa immoo ammaan isiniif qabadhee dhufu video kana obboleewwan videoon kun yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Egaa moobaayilii kana immoo warra Saawud Arabiyaa keessa jirtanu egaa Dubaay Bahareen hundisaayyuu wal fakkaataadha. Bilbilli bakka hundattiyyuu moobaayiliin bakka hundaayyuu hojiin isaas tokkuma waan ta'eef yoo immoo gaaffii qabaattan koomentii jalatti na gaafachuu dandeessu. Waan an beeku isiniin gargaara isiniif an deebisa isiniin jedha. Egaa haga barnoota biraatiin walitti deebinu nagaa rabbii keessanaa jiraadha. Baay'ee baay'ee.